أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. سورة صافات آية شنتمفا إرى قيا ندى قيا جهفا جيني afraffaa shanaffaa barri 1444 hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtu dhiyaadhaa isiniin jenne. يقول Ka jedhutu naaf ta'e jechuudha. Hiriyyichi sun kanaan jedhu ta'e. أئنك لمن المصدقين. أئنك سات من المصدقين دوتee kaafamuu kana ni dhugoomsitaa naan jedhanii jedhe. Ati duutee kaafamuu kana ni dhugoomsitaa. Sa duutee kaafamuu kana ni dhugoomsitaa naan jedhanii. Duutee kaafaman maal namni yoo du'e ni kaafama kana ni dhugoomsitaa naan jedhan. Dursa marhaba. Haaya. أإذا متنا أإذا متنا yeroo duune وكنا ترابا وكنا yeroo taane turaaban biyyee yoo taane وعظاما biyyee taane lafee yoo taane akkas naan jedhaa ture mee sahiibtichi kiyya tokko mee. Ayyee. أئنا لمدينون أئنا لمدينون nuti galata ni galfamna akkas naan jedhaa ture. Walii himanii walii haasawanii. Aaya. قال Qaala ni jedhe gurbaan sun. Qaala ni jedhe. هل أنتم مطلعون Saa isin na waliin laaltanii abboo mee gurbaa kana laallamee naa jedhaan. Jannatuma keessa mee gurbaa akkana naan jiru tokko jira. Saahiba kiyyatu jira. Na waliin laaltanii jedhaan. Yoo jedhan ayyee jedhanii gara ibiddaa deemaa reefu wanillee. Fa'a boonni deema. A'aa laalaa si waliin hin laalu jedhanii. Meen waliin laalaa mee gurbaa san gara inni jiru laala jennaan warri maal jedheen laa hin laalu jedheen. Akka jennaan ufii ka'ee deeme saahiba addunyaallee barbaadu mee bakkuma inni jiru. Eega isaan didanii فاطلع فرآه achi mul'atee ni ilaalee jedhe. Amma warri kun wanni dide inni mee saahiba ofii isaanii beektanii ulee barattuu wama sammuu keessa nama dhufa. Faxalaa itti mul'atee isa argee jedhe. Yoo dhaqee ilaalu barbaadaa jira namni kun eegasii dhabame ibidduma keessa jira. Itti yoo mul'atu yoo laalu fara'aahu isa arge. فرآه jechuun isa arge. في سواء الجحيم Walqixa ibiddaa keessa argee jira. Yoo dhaqee ilaalu fi sawaa'il jahiim walqixa ibiddaa keessatti arge. قال تالله Amma itti lallabe qaala tallaahi wallaahi rabbi kakadhe jedhee. Tallaahi rabbi kakadhe. إن كدت لتردين Inshaan in kitta dhiyaatte na halaakutti dhiyaatte jedheen. Abboo ati na balleessu laal saahibni badaan nama balleessa. In kitta jettuun la turdiin na halaakuun na balleessu dhiyaatte abboo. Kanaafuu saahiba eeggatuu qabdu. Dhalaan nagaa takka dhalaa hamtuu takka waliin yoo deemte akkuma goote gootee balleessiti. Gowwaa taata akkana taatu jetteetuma ooftee ooftee isii miskiintitti tana qaata karaa irraa balleessiti. Innillee hamaan dhiiraa innuma balleessa karaa irraa. ولولا نعمة ربي Osoo tolli rabbiin irratti argamaa ta'uu dhabaate لكنت من المحضرين silaa warruma si waliin ibidda keessa fidamuu jedhee. Laal saahiba hamaa qaba jechuu asitti. Islaama saahiba kuffaaraa saahiba hamaa ka utuma islaama fakkaatee islaamummaa kana qishinaa godhu. Saahiba illee wanni eeggataniif kan. Silaa anillee si waliin as keessa dhufee dhabe. Warra dhufu silaa ibidda kana warra dhufu irraa ta'anillee. أفما نحن بميتين. Nuti ka duunu hin taane beek jedhan. Afanaa nahnu bimayyitiin. Amma itti jawaaba dhaqee laali. Rabbiin hayyamee fi dhaqee ibidda keessatti dubbisee. Nuti ka duunu hin taane jedhaan hin duunu. Isa kana jedhaan. Hin duunu. إلا موتتنا الأولى. Laakiin du'a teenya ta duraa san duunee dabarreedha. Duuti eega kun jaannata seenee kun azaaba seenee jidduu azaabaatiif jaannataa fidanii gorra'anii. Laakiin du'attii teenya ta duraa san duuneerra isii duunee waan dabarteef hin jirtu jechuudha. وما نحن بمعذبين. وما نحن nuti waa hin taane jechuudha. Bimu'azzabiina ka qixaaxamnu illee hin taane hin qixaaxamnu jedha. Ka qixaaxamnu hin taane. إن هذا. إن هذا oduun kun. لهو الفوز العظيم. هذا jannata seenuun kun jechuun إن هذا milkii akkanaa kun du'a dhabuun tun achi keessa turuun tun milkii guddoodha kun jechuun hamma dabarsine maal jedhe hin duunu jedhe achi keessa waarra jannata keessa milkii guddoo ibidda jalaa banii jannata argatu. لمثل هذا. لمثل هذا يوكنا إسجد يوكنا إسان تجد لمثل هذا ربته لمثل هذا فكاتا كنافي فكاتا ملكي كنافي فكاتا كمي فكاتا جنة سينو كنا ربي جل يوكنا إسان تجد يوكنا إسان تجد ورا جنة تجد يوكنا إسان تجد لمثل هذا فكاتا كنافي فليعمل العاملون. ورد درجته هذا درجته درجته جنة سينتابه ورد درجته هذا درجته فكاتا كنافي درجته. أذلك خير. أذلك ذاك سنسبانا سنتجعل مجرى ربي. Warra asii kanaaf itti baana akkuma gurbaan maal jedhe Habiibun Najjaariin osoo kana beekanii dalagatanii wanni amma gorsa kun warra asafeef wanni rabbiin nu himu maali jennaan warra asafee malee warri biyoo gorfama hin gorfamu nu'uun gurra nu seenu kun akkam ta'uu qaba wanni qur'aana kana keessa kan tare kun warri tare tare warra kamiif dubbatama kalaamuun kalaama rabbiiti. Kanaafuu nu gurra keessa calamnu haa jedhu nu fayyada malee warrumaa sirra jiru kanaaf haa dalagatanii jee rabbi quraanni kalaama rabbiitiin haa jecha namoota irraa dubbatu malee quraana kana rabbumatu dubbata jecha Muusaallee haa ta'u maallee haa ta'u waan faayidaa nu qabdu waan namni rabbitu afaan kaame warri dubbatu sanuu hin dubbatanii warri sunuu as nu dabarse jechuu rabbiin. نعم. أذلك خير. سأذلك خير جاء ربي سنت تعلمه ربي ما جاء سنت تعلمه مي أكسي جنة ملكا سنت تعلمه نزلا كما قبسماتي نميو جنة سينه ما أف دقم نجت وكروه نكيس جرتو غافروه نتنوباته ديكون دين ما جالس تكابتو كمان من ربي لا فيسه. نعم. أم شجرة الزقوم. أم شجرة الزقوم أجو هلكو يا إبيرا هدامي مكتي أجو هلكو جدام يا إبيرا جدام تبشان إبدي جهنمي كيسا بافتو تجالا جائز ورسيا لالتني قاتو قرقتني ميسيسن شجرة الزقوم ميباز شجرة الزقوم شجرة الزقوم نياتن شجرة الزقوم تن هدامي فكات waan akka kunoo tamboo tokkollee ka beelladaa naqastan illee ni fakkaata. Mee fidi batsamatar baatte. Meefiti. Dabala. YouTube keessa wannaa keessa laatte Google. Eessa keessa seenti? Google. Ee kunooti. Mee YouTube keessa laal. YouTube itti godhamu kun wannaa namaa mul'isu kan YouTube santu mul'isa. YouTube keessaan laal. YouTube itti qori YouTube keessa qori. Hayi oof akkasii innaan ilaaltanii. Waan hadaammii fakkaatti mata shajaratu zakkum jechuun yaa'ii beeraa jedhan ajoo halakoo jedhan. Isatu caalaa jaa Rabbiin. إنا جعلناها YouTube irra guddisee mul'isa. Innaa ja'alnaahaa mukatti tana ni goonee jaa Rabbiin. فتنة للظالمين. Fitnatan eegunooti. Fitnatan lizzaalimiina mokkora goonee jedha warra zaalimtootaati warra kaafirtootaati. Kunoo roobaa seegi. As warra naannessi kunoo akkas jiidhaa kanaa mul'isuu fedhe. Bani. Kunoo kan jiidha ka gogaatiif jiidhaa gargar. Naam fitnatan ammaa isin bira ga'a. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mokkora goonee jedhe warra kaafirtootaaf shajaratu zakkuumii kan. إنها شجرة Isiin mukaa jaa Rabbiin. Maal mokkora goote jennaan ibidda jahannami keessaa baate jennaan a'aa warri makkaa maal jedhe ibiddi waa guba malee muka baasaa jedhani mokkora ta'e ilaali. Rabbi bakka fedhee baasa. Hatta silaa muka keessaan ibiddi munni muka ibidda keessaan ni baha. Muka lakkaa jahannamitti baate jennaan ee kunno tana kunoo eetti dhaqqabsiisa. Kunoo la hadaamii tanaa jedhe. Adaami fakkaatti malee yeroo adaami guddaa. Ee gosma tokko takka hadaamni maa beeku waan ajaa'iba. Hadaamni tana wal dhaba malee. Jiituu isii kunoo akkana jiru. Mee hin cufin akkas ilaala tana tan barbaade. Naam. Mokkoraa jedhe. إنها شجرة Isiin muka jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. تخرج في أصل الجحيم. Hundee jahiimii keessaa hoo baate jedhan warri makkaa fudhatuu dide akkamitti ibiddi muka gubdi malee sanii mokkoramanii beeku. Ayyee. طلعها Mataan isii ni fakkaattii jedhe yoo goggodde mataan ajaa'iba mataa isii namni sheexan arguuf taate arga taatan akkasuma taate. Xalluhaa mataan isii كأنه رؤوس الشياطين. Ru'uusu shayaaxiina matoolee sheexanaa fakkaattii jedhe. Kunoo akkasi beekta matoolee sheexanaa fakkaattii jedhe mataan isii. Shajaratu zaqqoom ka warri kun nyaatu warri ibiddaa. Mee yoo liqimsite eessaan gassi tana mee ilaalaa waan fakkaatu. Maal jedhe? طلعها. Xalluhaa mataan isii طلعها. Akka jira. إيه طلعها كأنه رؤوس الشياطين. Xalluhaa mataan isii mataa sheexanaa fakkaattii jedhe. فإنهم Isaanowwan لآكلونه. Isa san nyaatanii jedhe warri kaafira. منها Minhaa isii irraa فمالئون. Famaali'uuna ni guuttatani mataa isii mataa sheexanoowwanii fakkaatti xalluhaa mataan isii mataa sheexanaa fakkaatti. فمالئون منها البطون. Shajaratu zakkuumii isa irraa garaa guuttatanii jedhe. ثم إن لهم Summa eegana inna lahum isaaniif عليها عليها shajaratu zakkuumii tana irraa shajaratu zakkuumii tana irraa. لشوبا من حميم. لشوبا أريد تجراجل أريدا بيتنيمي. أريدا بيتا واو واي أريدا. فكيف بشاني فأنا يولي بوزمان جد. إسمتان إرّا ولي أريراني نجي أرير إسا ولي الله كما جد. من حميم. حميم إرّا حميمي في شجرة زقوم كان ولي أرير ولي مكان جد. وين إبونا مباسا بشان أو آفي بشان دم فافي ونكو جو ولي مكان سفيدا إسا ولي مكان جد ولما ولي مكانين شوبة جن أرير جن بشان أو عذاب جهنم کے سالے بشان او ان حمیم جان حمام جچو ما جچو بک شاوری تین نعم. ثم ان مرجعهم دیبسا اسانی جے بشان او اخر دبلن جچو وان فیدان نو ہما بشان لے دمفا یو کنا ولی مکمال تو. نعم. ثم إن مرجعهم. ثم إيقنا إن مرجعهم ديبسان إساني جا ربين لإلى الجحيم. ترى جحيمي تيجي بود دين إساني كم جحيمي ديبن. إنهم إسان ألفوا آباءهم الضالين. ألفوني أرغني جري آباءهم أبوتي إساني ضالين جلتو تو أرغن أبوتي إساني جلتو تو أرغني جري karaa abbaa abbootii isaanii qabatan jechuudha. فهم إسان على آثارهم يهرعون. فانوwan isaanii irra ori'anii faanowwan isaanii irra deemanii warri sun faana abbootii hordofan jechuudha. ولقد ضل قبلهم. ولقد رقمت ضل جلت قبلهم إسان در جلت يا ربي سبحانه وتعالى. ولقد ضل إن جلت قبلهم إسان درت أكثر الأولين. أكثر الرهد ور درا نمني جلبت الرهد ما تابك قرآن وجهنم كانت الرهد ما تا ور درا هد تجلت. ولقد أرسلنا. ولقد رقمت أرسلنا لإرجنا يا رب سبحانه وتعالى فيهم منذرين. فيهم إنسان كيسا منذرين دينين وإرجنا يا رب. فانظر لالمين كيف كان عاقبة المنذرين. كيف أكم أكتات عاقبة بود منذرين وردين نمي دينين دينين warra gorfamee gorsa didee booddee isaanii akka taate mee ilaali yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mee ilaali Muhammadu warra gorsamee gorfamee booddee gorsa didee booddee isaanii alaakuma taate jechuudha. إلا عباد الله المخلصين. لكن gabroottan qulqulleeffamoo ta'anii warra gabroottan qulqulleeffamoo ta'an malee isaan ammoo hin halaakaman jechuudha. Ni amanan jechuudha warri xiqqaan. ولقد نادانا نوح. Gabroottan xiqqaa gorfamantu qajeela malee amana malee wanni ni jallate. Naam warra xiqqoo qaliilun min ibaadiya shakuur warri amanuma xiqqoo beeka. Naam. ولقد نادانا نوح. ولقد رقمت نادانا نتي للبه نوح نللبته نو يامته يركت. نادانا نتي للبته. فلنعم المجيبون. فلنعم واتول المجيبون نتي إسا أواتو تون ربي وسن أوان نبي نتي إسا أواتون دعاء إسا الراقبلون إيه واتول لي جا ربي نتي إسا تون. نعم. ونجيناه. نبي نوح النقابة أمني جي وأهله والرئيسان لي نقابة أمني من الكرب العظيم. إنتي قدور نقابة أمني جي. نعم. وجعلنا نقونه ذريته هرتي إسان لي نقونه جي. هم الباقين. هم باقين warra hafe goone jedhe. Hortee nabi Nuuh illee warra hafe goone. وتركنا نديسنا يا ربي عليه في الآخرين. عليه نوحي كان إرت في الآخرين وربوت كيستي ما جنان فارو غارين دبتنا قويا كياما نبي نوحي كان وربوتا كيستي نو يچون وان كيدي تو خدا پت وان كيدي آسوني إساني فارسه يچون دينو قدي هندينو ني فارسه يچون فارو غارين. نعم. سلام على نوح. سلام منا جچو نگين نور راحت نوحي. سلام منا رب نور راحت جنان نگين نوحي نبي نوح عليه السلام. في العالمين. عالم توتا كيست عالم توتا زمن سني يوكان عالم توتا كيست نگين نور راحت صافاتو هندنو زبن في كيست. نعم. إنا كذلك أكما غلطة قلتوك إنا سنتي غلطة قلتنا يا ربي. إنا كذلك نجزي المحسنين. ورّا غاري دلقا يكسما غلطة قلتنا يا ربي. أتلي غاري دلقا جنان إسين اللي إن اللي إن اللي إسان اللي أكسما ورّا غاري دلقا غبرتنا ربي توجه غلطة قلتنا يا ربي. أي إنه نبي نوح من عبادنا المؤمنين. قبروتت نور أمنا الرأي يا ربي. أي ثم أغرقنا الآخرين. ثم أغرقنا نبلسنا آخرين بكاوان نبلسنا يا ربي بشانين فيد ورا كفر يمو نبلسنا نهلاكنا نكمبلشنا نبلسنا يا ربي بشانين بلسه ورا كفر كاوان. وإن من شيعته لإبراهيم. ورت إسا جتشو ورا كرا إسا ورا منهج إسا ورا شريعة إسا الرات إجد إبراهيم غراغرما إساني 2640 سنة جن جدو نبي إبراهيم تيفي جدو نبي جنانو 2640 سنة غنكم لما أمتكم غنكم لما في دبجها في وقع فرتمت جرايا 2640 وقع فرتمت جرايا جدو جرا لما هرت إسار را يجو ورا كرا إسار را ورا توحيد إسار را ورا سنة إسار را يجو إبراهيم اللي ها زبان اللي أدفقاته. إذ جاء ربه. إذ جاء يرو ربه جچو ربي ساتي رفه جچون كرا ربي قجه جچو. إذ جاء ربه يرو ربي ساتي رفه بقلب سليم. قلبي كل كلون نمنيو ربي تمني قلبي كل كلون رفه دقابه. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إذ قال لأبيه. إذ قال اذكر يا محمد إذ قال لأبيه يا رب إسا تاريخ انجل. إذ قال لأبيه يا رب إسا تنجل. وقومه ماذا تعبدون. ما معلومة قبرتن جدين akkuma gaafa irreechaaf namni yaa'usan bira dhaabbatee akka jedheen namni sodaataan gaafsa dubbatu isaanii gaafa irreecha isaanii yaa'uftan dhaabbatee maal gabbartan jedheen. أئفكا kijiba uumtanii kijiba gabbartanii jedheen. Sheekotuma gara lafa guuttee guyyaa san watu badaa jedhanii cadhaa jedhan gaaf kanan dubbatina gaaf kam dubbatarree. أئفكا آلهة kijiba uumtanii aalihatan gabbartanii jedhee gabbaramaa gootanii jedheen kijiba uumtanii ofuma. Hoomacha taane zamana kana beektan. Inni tokkicha ofii Nabi Ibraahim Rabbiin maal jedhe ummataan jedhe matama isaatiin. دون الله تريدون. دون الله الله تريدون فيتني جدين شركي تنهم توبه نما كان كيوان شركي دلقون سي واقف فتاولي نو سر بيات تنجاني نو مي درسان نو سر بيو كنا سر بر جرتن جاني باندي قبسي تنجاني dhageettanii ma kalee nama islaama ammoo waaqeffata akkas ta'e ajaa'iba maa beekaa keessaa luqqaatanii hin bayina sheexanni isinitti hin taphatin. Naam. فما ظنكم Silaa lafa qara qulqulluutti deebanii halaakamuuf akkana ta'aa beekaa namni rabbi halaaka nutti hin buusini. Dura akkana ture jedha waggaa 20dhaa jidduu sani sirbaa dachiin baddee maal taate amma dachii qulqulluutti deebanii balleessaaran zabana keessan kana dhooggaa hiriyyaa keessanillee qaba rabbi balaan akka nun darban. Naam. فما ظنكم فما ظنكم maal iseeteen keessan. Naam. قدي هاجا برب العالمين قلنا قمنا ديبوزيت قمنا ربي عالم توتاتي. نعم إني ديبوزيت قبا في الرهارة فنظره نلا عليه جدم نظرة في النجوم لا تتك أرجي كيس لالي نم أرجي أنا ولا الجيران أرجي كيس ولا فقال إني سقيم. أبونا دكوبا جل أكوا أرجي كيسا وارجع نا دكوبا جل أمة واقفا نبيا أمة تابو تابيا وجد نا دكوبا جل أبو دكوبا نجرا جل فتولوا عنه مدبرين. إنسان الراجع قالني جل إنك جل يا أن غرا شركي إنساني أم إني توفتا فكر جل إني غرا يو إنسان براجع قالني غرا itti shirkii dalagan kutan irraa. فراغ إلى آلهتهم gara gabbaramtuu isaa dabee goree jedhe ni seene laal itti gore garaa inni dhukkubaan jiru mee warma taabota kanaan mala baasu itti gore jedhe فراغ إلى آلهتهم gara gabbaramtuu isaanii itti seenee jedhe garas seene itti seene dirree baan isaan kanneen dhiisanii guuranii mana keessatti taabota gurguddaa itti ol seene itti seene maal jedhee فقال ألا تأكلون foonii maali kana bira guuranii bira ta'a daakuu haa ta'u foon haa ta'u maali haa ta'u waa hunda bira guuran alaa ta'kuluuna jedheen hin beekaan akka nyaanne itti ol seenee dhagaa dhadhaabtu kan alaa ta'kuluuna hin nyaattanii jedheen way deebii deebisaaf. Dhagaam nyaata maa warri achi gurguru warri sheexana gabbaru maal achi guura warra dawaa gabbaru argine waa shuumoo kan maal fa guuree achi guura hin nyaattanii jedheen. ما لكم لا تنطقون ما لكم ما تسني سبت ما دبنne jedheenam rabbi waan ajaa'iba waa inni dalage jedhu maaf hin dubban ishinaaf akkas jedhaa beek dhagaa wali guuranii kana maa hin dubbanne jedheen. فراغ عليهم itti seene am maal ta'u isaan irratti hin dubbatane jedhee itti seene maal ta'u seene ضربا باليمين mirga namni yoo waa hin dhooftee maaliin dhoofta nama maaliin barreessaata namni bitaan barreessaata jira mirgaan dhabu seene jedhe am warra takka takkatu bitaachi jira malee mirgaan dhabu seene am itti seen dha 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 cicciru seene am. فأقبلوا أما ملا تقومت أشيرا في كيشان كونو قربان بلسا جنتي من فكان أما أصغر قلم في كيشان إيه نجلا بلسا مال جان أصغر قلني جنا مورك أريا يقوان إليه يزفون كأوري أن هذا تاني كونو مي قرباني نمومتو نم همامي قربان تابوت جاب سارا جنا ورئي ديا إيه رهم دي أصغر قلني جي ديدي جرا يو دوف مال جداني. قال أتعبدون إيه أسمى جدو كانت إيه أصغر قالني سوان نتكبر وتجعب تاجاني إن اللي دبي سما ترى نحن نعبدهم وأنت تكسرهم جانين نتني كبراتين جعب تاجنا إن مال جده. قال أتعبدون سايل سندي كبرتني جه وأنت تكبر وتجعب تاجنا نسان إن مال جده سايل سندي كبرتني جده ما تنحتون وأنا ركيسني بوجن ufumaa bocanii achi kaanii mee wallaala daangaa tare harkaan bocanii dhagaa fi sibiilaa fi worqiif kana bocanii waan ufii bocan gabbartanii jedheen. والله خلقكم والله haala Allahaan isin uume asin Allahaan isin uume isin harka keessaniin bocan gabbartanii. وما تعملون waan isin daladdan waan isin daladdan illee waan isin daladdan kanan eenyu uume kama isaan dalaganu. Allah amatu umaje subhanahu wa ta'ala. قالوا ابنوا له. Amma maal jedhe kun abbaa bee namni gubaa waaqeffataan kan keessatti isan se'e. Eega abbaa ilma gube boolla qotaa boolla qotanii ibidda qabsiisaa jedhanii ijaaraa jedhaniif isa. قالوا ابنوا له بنيانا. Jaarmaa ijaaraa jedhanii ibiddatti qabsiisanii akka itti dhiyaatanii wallaanii fagootti darban. Ijaaraa jedhanii jaarmaa ijaaraa qoraan tuulanii hagaa maaltu raamu waan lafarra deemtu irraallee fidaa ture mata qaajjibbu cittoo milkii yookaan isiin illee qoraan baataa ture. Laalmee wanni xiqqaatu illee diina islaamaatu jira. Raacha ammoo bishaan lagaa guura sadhaamsu. Raachi islaamaa bee. Nu wannaa kenna bee nama galata si waliin irraanfatuu hin qabu. Raacha ajjeesina. Inni bishaan guura dhaamsu isiin itti afuufti bee. Haa qabatu. Ayaa. فألقوه في الجحيم. Ibidda keessa darbaa jedhanii toohidaaf gubatee beek. Ati islaamummaafuu takkaa hidhamtee beekta. Hidhamtee maasha Allah. Masgida kanatti imaama onnaa irraa gooftan kaasan. Beektani bakka itti lolaniif hin lolletu jira. Islaama lamaantu hin lole malee nama Allahu Akbar jaala nama islaamni lamaa yoo walitti qabuu qabda malee ati. Si miskiin utuma lafa ta'etu si hedakka. Ati rakkoo hin qabdu. Islaama lamaantu cubbu keessa malee kufurii fi islaamni waliin lolle beektan. Naam. قالوا ابنوا له بنيانا. Ijaarmaa isaaf ijaaraa jedhan. فألقوه في الجحيم. Ibidda keessa darbaa jedha ijaaraa. Islaamummaa fi beeku. فأرادوا به كيدا. فأرادوا نبي إبراهيم ملهمتو fedhanii jedhe. Rabbiin ammoo yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahim. Waan isaa hidhan callaa gubate malee hin tunne waan ajaa'ibaa. Bardan jedhee qabban hamaa ta'a beektaa ibiddi sun. Bardan wa salaaman jedhe. Qabbannillee amma akka Ameerikaa biyya alaa amma akka itti deemaa argaa jirtanii mi hancabbii itti bu'e. Qabbannillee hamtu. Bardan wa salaaman alaa Ibraahim. فجعلناهم الأسفلين. Jalee goone xiqqaatoo goone jee warra isaa ammoo maal jenneen yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahim. Isaa ammoo jalee goone jee Rabbi. Isaan xiqqaatoo goone. Ibraahim yoo kenna keessaa baafne jee Rabbi. وقال إني أما يجتبه مال قرر قد تكيس وجالني ربي. وقال إني أنا كن جد. وقال إني ذاهب. وقال نجد إني ذاهب أن كن نديما أن نديما جد أن نديما جد إلى ربي سيهدي. قام ربي كي يا جتشوم غربي شامي سيهدي ربي كي يكجلونا دبلا. فكين يبدو أمتك نولين قد صوفتنو warri baqatee ala jiru warra kuffaara musliima Oromooti. Kaa baqateeru. Udulaa koftee kiristaan Oromootti irra baqateeru musliima Oromooti. Islaama Oromooti. Keessumaa ufumaa siyaasaarra ni beeki ati quban qabdu. Siin taatu islaamaan ta'u beekan. Naam. ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. هب لي jechuun ولدا ilmoo naa kenni. Ilmoo gaarii ilmoo kadhate laata eega uummanni itti dide maal ilmoo ofii argatee ilma waliin diinii kana uffatu qabaa miree rabbi hablii ilmoo naa kenni min as-saalihiina gaarii irraa naa kenni jedhe. Ilmoo kadhate kunoo Nabi Ibraahim ilmoo kadhatu inni ta'a jechuudha. Nabi Ibraahim kadhate. فبشرناه بغلام حليم. فبشرناه إسا كان نيمني بغلام ilma obsaan نبينا إسماعيل jedhe. Hangafni isaa miree ganna 13 moo kamiin dura dhalatee jira. Hangafni Nabi Ibraahim isa. فبشرناه بغلام حليم. Obsa obsaan jira as keessa. Obsaan meeti abdi. Qur'aan. Obsa jechuun gaaf goorra uf dhaqan maal jedhe if'al jedhee ni mataa kan gombisanii wanni akka goorraasaa irra obsa jechuun beekama namni nuka obsa waa'ee bal'a. Obsaa jedhe obsaa baasuu inni afaan Oromootiin jijjiirta malee. Haliin uummat ilma obsaan gammachiifnee jedhe. فلما بلغ معه السعي. Waytuma gaje waan ajaa'ibaa isa waliin amma giseen kam ilmi kan keessa waliin waa daddalaga. Yoo ganna 7 jedhan ganna 13 jedhan. Bee abbaa jalaa hafu yoo ama ganna 7 illee ta'e ilmi. 13ttuu silaan gargaaraa akaafaaf illee yoo fedhe dukkaana illee ni gala. Ata kami waa ganna kami waa dalaguu eegalte. 12 laal. 7 irraa yookiin 13 kana jidduu abbaa gargaarti jechuudha. Yeroo inni carraaqqii ga'e jedhe abbaa waliin. Laal aqlii godhatti jechuudha ijoolleen 7 irraayyuu 12 irraayyuu 13 irraayyuu 13 yookaan 7 irraa jedhan. Salaataa yeroo kamitti ajaja ijoollee? 7mi 10ttumaa jedhami. Naam shari'aan. Aya. قال يا بني Yaa ilma kiyya jedheen amma abbaan. إني أرى في المنام. Eebjuun si argaa jedheen. Ra'eetu jechuudha. Inni ani arga jechuun si arge araa jechuun waan fuulduraa deeme. Inni araa jechuun ra'eetu ni argee. Fil manaami eebjuu keessatti isin ammoo eebjuu akka nabiyyoota dhugaa gootanii illee fudhatina ta'uu dandeetti ta'uu dhabuu dandeetti waan guyyaa argitan fa'aa argitanii manaamni irra isinii bu'uu danda'a. Naam. أني أذبحك. Abboo kasi goorra wal keessa tamaratul fu'aad. Harki abbaa qabee ilmoo goorraa deemu. Laal ergoolee waan rabbi jedhe jala butamti. Manaamni ambiyoota wahayi. An abboo si argee jedheen kasi goorra'u. فانظر ماذا ترى. Mee laal maali yaadda jedheen waa an arge kana irratti. Abbatu ilmaan jeebe. Ati ganna 13 yookaan 12 akkas ta'ennaan yoo rabbi si qajeelche ajaja abbaa keetii ni fudhatta laal. Amma naamaan si arge mee laal jedheen akkuma nama guddaa mari'ateen. Jennaan abbaan kee na ajjeesuuf taa'ee baqatee silaa utuu garee deeme biyyaa badaami yookiin kan inni na ajjeesee rafa jedhee. قال يا أبت افعل ما تؤمر. Waan jedhe laal yaa abbaa kiyya jedheen. Yaa abbaa kiyya if'al افعل ما تؤمر. Waan itti ajajamte dalagi jedheen. Laal waan itti ajajamte dalagi eega rabbi si ajaje obsa waan ta'eef laal eega na goorre jedhee akka hoolaa jala gachiise maal jedhe abbaa ofii hagana qaalii godhan jedhe. ستجدني ستجدوني نرجوفتتا ستجدوني جدني نرجوفتي سجدني إن شاء الله الله من الصابرين. لا لما ربي إركته إن شاء الله يا ربي أصوني أبسجدين جد ابن بيك إن شاء الله يا الله هم فدي من الصابرين ور أبسطا ور نرجتا إن شاء الله جدت وامرا أكنا دلقان جدين أيه سبي أما قبي سبو صار ريكورد دي وأفو دي.